طيب هيفا من وين؟ من اثيوبيا. يا حلو اثيوبيا اللي جابتك. تعرفين تتكلمين اثيوبي؟ لا ولا كلمة؟ ولا كلمة. انجليزي؟ ايه. Let's talk. اوكي. How old are Video you? kanarratti yeroo darbe viidiyoo isin hojjedheen ture. Ilmi madaamii intala sarraatenyaa daa'ima ilmoo sarraatenyaa jechuudha guddisee jedhee viidiyoo irratti isin hojjedheennaan namoonni hedduun koomentii garaagaraa kan barreessitan ni jirtu jechuudha. In sobdaa waan tokko yoo argitee isuma san guddaa gootee haasofta kan jedhan jiru. Qo'i kana ni jedhu sobarratti isaaba namni kaffalu hin jiru. Akkasumas immoo daa'ima kana guddisuuf baay'een keessan miidiyaa garaagaraa irratti argaa jirtu jechuudha. Akkasumas namoonni hedduun immoo gaafii garaagaraa nagaafachaa jirtu keechanis ta'ee koomentiidhanis ta'ee nagaafachaa jirtu haati intalaa haati daa'ima tanaa eessa jirtire kan jedhanis gaafii kan itti uume jira. Akkasumas immoo daa'imti kun namicha kanaaf deesse moo abbaan isaa Itoophiyaawidha kan jedhus namoota hedduutti gaafii uume jira jechuudha. Inna daa'imattiin kun gaafa warra kana dhuftu yookaan namichi madaamii kun kan fudhate achitti kan galte daa'ima ji'a 9 taateeti jechuudha. Interview waggaa 6 dura taasifamellee ni jira jechuudha. جنسيتها اثيوبيه فتسمعنا نتكلم عربي تسمع امها تتكلم اثيوبي وعندنا برضه الخدامات من فلبين فصار عندها تصادم في اللغه فصارت لما تطقطق معنا في الكلام نسولف معها بشكل توقعت انه مقاطعكم تشتهر بالطريقه هذه والناس تحبها؟ والله الامانه ما فكرت انا بان المقاطع تنتشر لكن في اكثر من 4 أو 5 فيديوهات warroonni afaan arabiffaa dandeessan jechuudha interview waggaa 6 dura godhatame gara miliyoona 6 oliitiin ilaalamee jira jechuudha viidiyoo sun hedduu ilaalamee jira. Inna laaluu ni dandeessu sinin jedha na akkuma dhageessan kanaadha afaan biyya ishiitu hin beektu afaan Itoophiyaawii amma Oromoo ta'e Amaaraa ta'e Tigraay ta'e wanti hin beektee naasoftu jechuudha kan ishiin ittiin guddatte afaan Arabaffaa fi afaan Ingiliffaa qofaadha jechuudha kanneen lamaan dandeessi jecha malee Itoophiyaanis maal akka ta'e hin beektu daa'imattiin kun gaafa mana sangaltu daa'ima waggaa 9ti akkuma inni jedhe gizee haati afaan Itoophiyaawii haasoftu kaddaama jedheni haadhaayyuu hin jenne beektanii kaddaaman gizee haasoftu jedhe malee deebee dhumarratti haati gizee haasofte ummati kallam Itoophiyaa jedhe inna isaanii mana isaaniittis gallu nu jaalatanillee ilaalcha gaarii nu qabulleedha jennee gaafa garuu arabdoota fudhannu gaafa waa'ee keenya haasa'anii gaafa waa'ee keenya dubbatanii waan gaariillee yoo nurratti arganii gaarummaa keenyallee yoo nurratti arganii haadha jedhanii yookaan immoo maqaa keenya nu yaamuun akka waan qaanyitti ilaalu ta'ee hin beeku inni akkasumas mucaa daa'imuma tana odoo maqaa ishii haadha ishii odoo jedhee bareeda ture kaddaaman jedhee jalqaba irratti ilaali asirratti ilaalchi isaan nu qabanii baay'ee ilaalcha xiqqishuudha jechuudha yeroo baay'ee ilaalchi arabdoonni nu qaban hin beektu jechuudha. Walumaa galatti interview san dhaggeeffachuu ni dandeessu inna haati immoo ammallee achuma jirti maaliif jennaan daa'ima ishii gattee hin deemtu beergi daa'ima ishii gattee gara biyya ishii hin galti jedhee yaadu daa'ima ishii gattee hin galtu daa'ima jarrillee amma yoo nasiyachi ilaalu daa'ima tanaayyuu hin kennuuyyuu fakkaatu baay'ee jaalatu baay'ee akka jaalatanii fi sirritti bakka daa'imattiin yaa Itoophiyaawii jechuun ka hiddi keenya dhiigni keenya achirraa gaafa nu dhalatu sammuun daa'imman biyya keenya ijoollee keenya kunuunsa fi barumsa gaarii qabaannan barumsa qabachuun tokkoffaa irratti argamu inna barumsaanis ta'e waa hundaanis ta'e baay'ee ijoollee keenya ni caalti jedheeti kan inni dubbate sirritti sammuun ishii bal'aadha akka umurii kanaa miti jedheeti jechuudha kan inni dubbate. Inna abbaan daa'ima kanaa namicha kanaa jettanii namoonni yaadanis jechuudha inni abbaa miti in guddise malee yaani abbaani kan guddise malee kan dhalchee miti dhugaa baay'izawee jechuudha maaliif abbaa caala kunuunsa gaariidhaan haala gaariidhaan guddise jechuudha daa'imattii kana aga fedhees ta'u akkuma argaa jirru kanaadha kanaafuu abbaa sun dhalchee haadha kaadee gatee biraa deeme jechuudha haati immoo daa'ima kana wajjiin rakkatte guyyaan immoo ishii gargaare mana kanatti ishii galchee hojii mana kana akka carraa ta'ee argatte hojii mana kanatti dalagaa ishee dalagatte jechuudha kanaafuu namoonni tokko guyyima daa'imti jechuudha carruma qabdi daa'imti kun jedhee yaada barumsallee keejiillee barsiisanii xumursiisanii eebbisanii gara mana
mana barumsa idileettis galchanii jiru. Barumsan baay'ee goobazidha. Akkasumas amantaallee musliima na quraanas qaraasisanii akka xumuraniiti kan isaan dubbachaa jiran waa hedduudha jechuudha. Yaani namni keenya immoo namni tokko bakka gaarii ga'ee yoo argame ka inaaffuunis waanuma jiru. Namoonni tokko inaaffan waan godhu dhabee kan waan jechoota garaagaraa barreessanis ni jiru. Anumas viidiyoo makkana gara kana fideef namoonni koomentii ilaalcha hin taane na barreessan ni jiru. Ani jechuun anaa miti daa'ima kana kan dhalee namichatti kenne haati ishee kan biraati. Ani immoo waan ani itti gammadee fi gammachuu natti dhagaamedha jechuudha kan inni isinii qoode. Akkuma namni gaariin jiru badaan jiru gaariin jira. Nama gaariillee immoo gaarummaadha yoo deebisnee fi namichi kun amma daa'ima kana haala kanaan guddisuu idaan qabu jechuu danda'a. Dhugaa dubbachuudhaaf daa'imatti nama fiimesiis taate jirti, beekamtee jirti, namichis beekamee jira, daa'imattiinis beekamtee jirti. Sababa daa'imattii tanaatiif haatiyyuu kaddaaminatti jala baate jireenya mataa ofii jiraachuu ni dandeechi. Waa hunda barsiiseera, baay'ee barsiiseera. Wantoota hedduu wajjin hojjetu, wantoota garaagaraa wajjin hojjetu, haalli isaa wajjin hojjetan baay'ee waan das nama jedhuu fi namatti toludha jechuudha. Kanan sinin jechuu jaaladha hordoftoota kiyya. Maaliif jennaani ani lafaa fuudheeti miti kanan gara keenyaan fide yookaan immoo waaqaa fuudhee fi miti waanan argee fi waanan dhaggeeffadhe afaan arabaatiif intarviiyuu irratti godhame. Innaa gizee mana keenya dhuftu daa'ima waggaa ji'a 9ti baay'ee daa'ima ture. Haati immoo kaddaaminnatiin mana keenya galte. Kan mana keenya galte jette kan lukaan deemtu baay'ee tokko bakka haalli ishee harakaan ishee mana keenya keessatti gizee daa'imummaa taatee gootu baay'ee namatti tola. Haaluma kanaan natti tolee jennaanuman daa'ima kana bakka baay'een jaaladhe, haala ishee baay'een jaaladhe. Inna mana kana baasuu hin qabu, guddisuun qaba, haadhallee mana kana baasuu hin qabu jedhee nan murteesse. Haadha kiyyaanis maatii kiyyaanis nan mari'adhe. Isaanis ishii jedhanii saniin booda daa'ima kana guddisuu kunuunsutti gadi taa'ee akkuma ni yaadetti daa'imattiinis ni guddatte. Kinoo amma waggaa 9 ga'een jira jedhee dubbatee jira jechuudha. Inna namni gaariin waan gaarii hojjeta. Dhugaa namichi kun waan gaarii guddaa hojjeta jechuudha. Daa'ima nama tokko guddisuu jechuun mana barumsaa maaragaan barsiisuu jechuun waan xiqqaa isinitti fakkaatini. Akkasumas immoo namoonni tokko haadha ni fuudhee jiraare, haadha manaasaa godhatee jiraare kan jettanis jirtu jechuudha. Lakki haati ammas hojjettuma mana isaaniiti ni hojjetti ni dalagdi daa'ima ofii ni guddifatti malee wanta ishiin itti heerumtuuf tokko hin qabdu. Daa'imtis kanuma Abashaati. Abbaan ishii Abashaadhuma Itoophiyaawiidhuma. Haatis Itoophiyaawidhuma carraan godhee fi arabni guddise malee isiniin jechuu jaaladha. Akkasitti hubadha. Warroonni afaan arabaa dandeessanii akkuma jidduutti isinii galchuu yaaletti intarviiyuu san sirriitti dhaggeeffadha. Waa baay'ee irraa barattu. Anis immoo intarviiyuu dhaggeeffadhee waa baay'ee waan ani irraa baradheefan gara keenyaan fide gizee tokko hojii gaarii hojjechuun akka nama fayyadullee namatti ibsa jechuudha. Carraa guddaa Waaqayyoon immoo namaa bana. Waan xiqqoodhaan iddoo guddaa gahuunis iddoo bakka namni dheenne gahuunis ni jira. Wantoota kana jira sinin jedha hordoftoota kiyya. Akkasii waaqni gizee tokko ol fuudhee bakka gaariitti si kaaha. Daa'ima tokkollee gaafa dhalattu ijoolleen baay'een amma biyya arabaa keessatti daa'ima deessanii ni gattu. Gadaamessa keessatti ji'a 9 baattanii kaatanii gaafa daa'imti sun dhalatte kashintibeetitti gataa jirtantu jiru. Ijoolleen akkas gootanii dhugaa cibbuu guddaatti badaa jirtu. Daa'imti waaqatu guddisa bakka gadaamessa namaa keessatti ilmoo wayi uume waan ittiin guddattullee Waaqayyotti yaada. Daa'ima kanatti amma waaquma yaade malee haati jarri kun akkana naa ta'u jettee yaaddeetii miti siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa ilaalcha gaarii, ilaalcha bareedaa nama qabaachuun immoo ofumaa fi waan gaarii hojjechuun immoo ofumaa fi siniin jedha namaa fi miti. Egaa viidiyoo kiyyaarraaf qabadee dhufe asumarraa nan goolaba. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii siniif haa ta'u. Wanta gaafii sinitti ta'ee yoo qabaattan saanduqa koomentii jalatti naa barreessaa siniin jedha. Ani immoo gaafii keessan haala isaaf yeroo isaa eegee siniifan deebisaa. Turtiin wajjin gootaniif galatooma. Baay baay.